Sagantaa tana bifa miidhagaa kanaan akka qophooytu godhe galata guddaa kennuufii qaba. Kabajamoo Pireezidantii Mana Maree Dhimma Islaamummaa Naannoo Oromiyaa Sheek Jamaal Muusaa Jiloo. Kabajamoo Sheek Umar Ismaa'il, dura bu'aa Mana Marii Dhimma Islaamaa Magaalaa Awwadaay. Kabajamoo Sheek Amiin Ibroo, Amiira Da'waa Majliisa Federaala Itoophiyaa fi walitti qabaa Shari'aa Boordii Baankii Raammis. Kabajamoo Kantiibaa Magaalaa Maayaa Dr. Ifrah Waziir. Kabajamoo Obbo Ahmad Naasir, bulchaa Magaalaa Awwadaay. Kabajamtoota dura bu'oota waajjira mootummaa, kabajamoo Obbo Abdul Jawaad Muhammad, walitti qabaa Boordii Baankii Raammis, kabajamtoota ulamaa'ota keenya, abbootii gadaa, abbootii keenya, haawwota keenya, maamiloota keenya, abbootii aksiyoona Baankii Raammis, jaalatamtoota ummata magaalaa jaalatamtuu Awwadaay. Guyyaa guddaa kana, guyyaa jaalatamaa kana, ummata jaalatamaa kana jidduu dhaabbadhee Baankii Raammis bakka bu'ee yoo dubbadhu gammachuu hongaa hin qabne takkatu natti dhagahama. Isin dura dhaabbadhee dubbachuun anaaf kabajaa guddaadha. Baankiin Raammis baankii halaala tan taate, tan hawwii guddoodhaan eeggamaa turte, guyyaa kana geessee arguu keessaniif deebi'ee baga gammaddan isin jechuu barbaada. Isinis baankii teessan, Baankii Raammis, nu waliin eebbisuuf bifa miidhagaa kanaan nu waliin dhaabbachuu keessaniif galata guddaan isiniif qaba. Ummanni lakkoofsi hangana gahu kun, ummanni magaalaa Awwadaay fi ka naannoo isii, ganamarraa eegalee yaamicha keenya kabajuudhaan akkanatti walitti argamuun isaa anaaf hiikaa guddaa qaba. Inni duraa, hangam ummanni keenya bal'aan kun Baankii Raammisiif fedhii fi jaalala akka qabu agarsiisa. Kan lammadaa, Baankiin Raammis hangam ummata bal'aa biratti fudhatama akka argatte agarsiisa. Inni sadaffaa, hawaasni keenya hangam amaanaa guddoo akka nutti kenne agarsiisa. Baankiin Raammis ummataaf ummataan jaaramtee dhaabbatte. Hawaasa sababa tajaajila baankii dhalarraa bilisaa dhabuudhaan diinagdeedhaan miidhamaa tureef Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shayxaanni dhufee waliin tuqee haa ta'e. Akkumatti baankiin akkana godhatti iyyee shayxaanni dhufee waliin tuqee. Mee takka takbiirtaa. Warri gama duubaa jirtan kursii qofa haadhaa baay'innusaa pirezidaantii kan jiru dhageeffadhaa. Rakkoo teeknikaa uumame. Keeyrumaafi jennee fudhanna. Baankiin teenya hawaasa keenya hiyyummaa keessaa baasuuf hundeeffame. Waan halaal tahe qofa irratti kan hojjettu Baankiin Raammis hawaasaaf hojii uumuu irratti xiyyeeffattee daldala halaal keessatti hirmaattee kan hirmaachistuudha. Gama invastimantii qonnaa, industirii, barnoota, mana jireenyaa, fayyaa fi kanneen biroo irratti dalaydi. Kana galmaan gahuuf hooggantootaa fi hojjettoonni Baankii Raammis kutannoodhaan akka hojjetan isiniif mirkaneessuun barbaada. Allahu Akbar. Kanaaf Baankiin Raammis baankii teeysan, ta isin fakkaattu, ta eenyummaa fi isin maal akka taatan qajeelatti beektuudha. Baankiin Raammis hawaasatti dhihaachuuf damee bakka bakkatti banachuuf qophii guddaa godhachaa jirti. Baankiin Raammis akka baankiitti jabaattee hidda gadi fageeffattee akka deemtuuf ammoo tumsi nama hundaa ni barbaachisa. Kanaaf namuu dirqama isaa beekee, yoo waan gumaachu beekee, hawaasa jijjiiruu fi biyyas jijjiiruun qajeelatti dandahama. Baankii Raammis baankii godhuudhaaf hojiin dura dursoo tokko akkaawuntii banatuu waan ta'eef, isinis waan kana qajeellootti eegaltanii akka waan itti jirtaniif kana itti fufuun barbaachisaa akka ta'e dhaamsa dabarsuun barbaadaa. Tajaajila baankii tanaatis fayyadamuudhaan kan biraallee akka fayyadamu gochuun nurraa eegama. Ilma ofii abbaatu guddisa waan taheef, abbaan baankii tanaa eenyuyyuu osoo hin tahin isinuma. Hiree halaal tan argamte tanatti fayyadamuudhaan diinagdeedhaan guddachuuf amma booda karaan banaadha. Waan kana ta'eef bulchiinsi magaalaa Awwadaayii fi ummanni magaalaa Awwadaay baankii tana waliin haa guddifnu isiniin jechuun barbaada. Hedduu galatoomaa. Kanatti aansuudhaan walitti qabaa boordii baankii Raammis kan ta'an obbo Abdul Jawaad Muhammad gamana dhufuudhaan ergaa akka nuu dabarsan kabajaadhaan gaafadha. Obboleessi keenya Abdul Jawaad Muhammad jechuun muuxannoo hojii hooggansaa zamana dheeraa qabaachuudhaan madarasaa Ma'aadanuur hawaasaa dhaabuudhaaf fi hawaasaaf humna cimtuu taasisuu irraa eegalee hanga biiroolee 11 magaalaa Dirree Dhawaa keessa jirtu hoogganuudhaan, warri magaalaa Dirree Dhawaadhaa bakka teenya buutee akka federaalaatti miseensa magaalaa keenyaa yookaan biyya keenya magaalaa Dirree Dhawaa fuudhaan miseensa paarlaamaadhaati. San qofa osoo hin taane, hooggansa baankii Raammisitti eega dhufanis hojiilee gurguddoo baankiin kun akka saffisaan bakka ga'e dandeettii fi humna qabu hundatti baafatee akka inni hojjetu abdii guddaa irraa qabna. Halkanii guyyaa osoo hin rafne akkaataa isaan itti dabarsanis anaaf beekaa, hedduu akka galateeffattanii barbaada. Gara sagantaa isaaniittiin isin dabarsa. Allahu Akbar. Hawaasni qonnataan, qabsaawaan, akkasuma ammaasis diin isaa jaalatu, duniyaa isaa dalagatu, kan arraan tana bifa miidhaga kanaan baankiin akka fi. fi Barnootaa Majlisa Federaalaatii fi akkasuma ammaasiis hanga arraatti baankiileen biraa hundinuu ulamaa'ota keenya ka mul'atu hunda boordii shari'aa godhachuudhaaf tattaaffii hedduu godhaniiti, nama hedduullee kan nuti jaalannu nu harkaa fuudhuuf tattaaffii godhanii, sheeyni keenya immoo baankii na fakkaattuun eegaa jeeti baankii teenyaaf dura taa'aa ulamaa maali boordii shari'aa baankii Raamis nu ta'anii jiranii. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Namni shayamiiniin baankii qabate bakkatti booda waan ogaasiniif beeka. Kanaami Sheekh Umar durataa majlisa magaalaa Wadaay, Sheekh Ibrahim durataa majlisa Harargee Bahaa, akkasuma ammaasis sheekha keenya kabajamaa jaalatamaa barsiisaa diin kan tahan Sheekh Abdulatiif Mattaan, hundi keessanuu, manguddoon biyyaa, ulamaa'onni hundi keessanuu, durarratti sagantaa tanarratti waan nu argamtaniif addatti galatoomaa. Baankiin teenya baankii ulamaa'ota tahuu nu mirkaneessitanii galatoomaa jechuun barbaada. Allahu akbar! Akkasuma ammaasiis Dr. Ifraah, kantiibaa magaalaa Maayaa fi hooggantoota magaalaa Maayaadhaa, akkasuma ammaasiis kantiibaa magaalaa, bulchaa magaalaa Awwadaay fi ummata keenya durarratti maqaa boordii Raamisiin, maqaa ummata baankii kana dhaabeetiin, maqaa ummatatti laffe'eetiin, warra yaada kana burqisiise kan akka Sheekh Jamaal Aliyyii faan har'aan tana nu jidduutti hin argamne malee, hundi keessanuu baankii teeysan, baankii isin fakkaattu, baankii daldala itti baruu teenyu, baankii ittiin guddachuu teenyu waan dhaabdaniif irra deebi'ee deddeebi'eetiin galatoomaa jechuu barbaada. Allahu akbar! Kanatti aansuudhaan ummanni Awwadaay dammaqaa qofa osoo hin ta'in, anilleen bargaa arraan tana kabajaa guddaa na gootan. Arra hoggaan galma kana ol seene kabajaa guddaa na gootan. Galma kanatti koottaa baankii tana sheerii haa bitannu jedhee ture amma dura, amata 2 dura. Arra kabajaa guddaa na gootan. Maaliif? Awwadaay soddaa kiyya. Awwadaay soddaa kiyya. Kanaaf anillee mataa na ol qabachiiftan har'a akka baankii Raamisitti. Allahu akbar! Dhugumaaniin intala bakka irraa fuudhan laalladhe jechuudha. Allahu akbar! Namni intala Awwadaay fuudhe egaa akkanuma fuuldura deema beekaa. Hayyee hayyee. Allahu akbar! Baankiin teenya baankii ulamaa'otaa qofa osoo hin ta'in baankii sabbata ayyooti. Har'a haawwan asitti mul'atu kunii fi dhiyoo tana wanni dalagaa ba'an, jamaa'aan adda addaa, jamaa'aan Ansaar, jamaa'aan biraa dalagaa ba'an qoftiinuu fakkeenya ni ta'a baankii sabbata ayyoo ta'u. Akka namaami isin Allahu akbar! Allahu akbar! Baankiin teenya baankii dhaloota eegareeti ammaasis. Dargaggeessa akka kiyyaa kana faatu baankii kana hundeesse. Akkanaami baankii dhaloota eegaree, baankii waan ajaa'iba isinitti ta'u keessa biyya tana keessatti baankii 30 olii jira. Takkittii tana keessaa qaba. Baankii 30 olii jira. Takkittii tana keessaa qabna. Ta halaaliin dalagaa, halaaliifin dalagaa, ummataaniin dhaabbadhe, ummataafin dhaabbadhe, hundi ni jaa. Ammoo baankiin dhugaa sanitti halaal qulqulluu irratti ummata keenya diinagdeeyin aangeessuudhaaf, humna horachiisuudhaaf, waan ajaa'ibaa, barnoota ajaa'ibaa baankii tana dhaabuu keessa barre keessa ummata waa qabu, qabeenya qabu, dammaqina qabu, dalaguu beeku, namaa wajji dalaguu beeku. Ha miskiinaatii agarre boos keessatti. Baankiin tun hiyyummaa san keessaa nu baafti yoo Rabbi jedhe. Inshaa Allah qabeenya ni qabdan, dammaqina ni qabdan, namaa wajji jiraachuu ni beeytan, dalagachuu ni beeytan, hurkaan jiraachuu ni beeytan, ammoo miskiina. Ee miskiina wallaahi sheemin jedhe. Ee miskiina wallaahi sheeyni kana jedhe. Dubbiin sheeyni eessan dhuguma duba. Ummata qabeenya qabu, dargaggeessa dila kana qabu, ka wal qabu, ka diin qabu, ka diin dalagadhu ja'uun, ka dalagachuu beeku, ka huurkaan nyaachuu beeku, ka namaa wajjiin dalagachuu beeku, ka ammoo miskiinaa faabrikaan qabu. Faabrikaan aannanii Awwadaa ni jiraa? Faabrikaan timaantima Awwadaa ni jiraa? Ni jiraa? Eenyu haa dhaabu mee harka baasaa? Baankii Raambisiif fayyadameetiin faabrikaa dhaaba kajuu as ba'a mee. Allahu Akbar. Jimaa qofa osoo hin ta'in faabrikaan dhaaba kajuu mee. Allahu Akbar. Baankiin teessan dhufte amma. Baankiin tee dhufte amma. Waan takkaan nurraa hir'u. Waan takkaan nurraa hir'u. Waan waldayaan jaaran ni sodaanna amma. Akkasuma waldaya xiqqoo irraa baaraga qabna. Baankiin teenya waliin dalagachuu nu barsiisuudhaaf qophi. Harki tokko kophaasaa if hin dhiqu. Harki tokko kophaasaa kanaaf waliin dalagachuu baankii isin barsiisu teessu. Laal biyya tana keessatti namni angoo qabu isin mootumma seetanimi namni angoo qabu nama qabeenya qabu. Nama qabeenya qabu namni ajrii namarra harkatus nama qabeenya qabu. Namni ajrii namarra harkatus eenyu nama qabeenya qabu. Zahaba ahlu dusuuri bil ujuur hin jenne kana. Kanaaf nuti ribaa dheeysu Baankii teenya. Kaayoon teenya tana qofa himeetiin keessaa ba'a. Kaayoon teenya amma ka harkaa qabnu kaayoon baankii tanaa baha Afriikaatti nuti Awwadaayii fi Dirree Dhawaadhaa fi Adaamaa fi kanan jirru obboleeyyan warri Awwadaay dhaqqabattan dhaqqabadhaa. Nuti bakki jirru baankiin teenya kaayoon isiidhaa Baha Afriikaatti jiddugala halaal. Baha Afriikaatti jiddugala baankii faayinaansii Islaamaa. Allahu Akbar. Baha Afriikaatitti hawaasa ummata Afriikaa bahaa kana ta walitti hiitu, ta halaal daleeysiftu, tan guddina laliftu, tan tokkummaa fiddu. Nama hedduu wajji dalagattanii hin beeytanii biyya tanatti? Hedduu wajji dalagattan meeqaa isin kaadee beeka? San hunda karat deebisuu teenya yoo Rabbii keenyaan taate. Kanaaf baankiin tun baankii teenya walumaa galatti Baankii biyya tana keessa jirtu keessaa namni ija takka qabu biyya inni taphata. Magaalaa Awwadaay qofa keessa baankii 20 oli jira. As qofa keessa 30 biyyaa keessa as qofa keessa ta jirtu amma 20 takkaa keessa isin himee dhaqqabadhaa. Jabeeffadhaa. Itti fayyadamaa. Baankii fayyadamuun Maallaqa achi kaayuu qofaa miti. Baankiin Islaamaa baankii taaniin wanni addaanii dalagatteeti nama daleeysifti. Allahu Akbar. Baankii wajji dalagatan nuti maallaqa hin liqeeysinu, maallaqa hin sharafnu, maallaqaa miti ka sharafuu barbaannu. Huurkaa namuu huurkee akka nyaatu godhuufi waan narraa hafte egaa ulamaa'ii guddaan na boodaan dhufu jira. Kanaaf waan na dhageeffattaniif galatoomaa. An akka mataa kiyyaatti, akka ilma keessaniititti hedduudhaan isini gammade, hedduudhaan isiniin boone. Osoon arra hafe sheenaan narraa hin baatu. Waan sagantaa bareedu tana qopheessaniif galatoomaa hawaasni Awwadaay. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waliqabaa Boordii Raammis obboleessa keenya Abdul Jawaad ni jaalattaniimi? Mee takka bitaa isaa? Mee takka ichi haa laalu duuka baankii Raammis garsiisaa haa rafu. Baasaa garsiisaa dhaqitti. Laaltee? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maashaallah garsiisaa utubaa kana godhaa. Maa abbaa. Mee hiitan? Mee bilbiltan? Amma kanatti hafuura baafatti hafuura baafan. Taa'e takbiita rabbaa kiyya madeeme. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Itti aansuudhaan baankiin tagabareetiimi. Baankiin tagabaree keenyaatiimi. Eeyyen, akka biyya teenyaatti. Baankiin baankii gabaree ta'uu wajjin sagantaa gabaree jajjabdu kan as duubaa qaba. Tabbiicha. Isin hin deebisa. Gabaree biichaattiin as duubaa qaba. Asin isin yaasa. Yoo ustan malee as hin baasu. Hin ustanii? Laal gabaree ammaa taa qabi ta maallaqa baankii haajuu beektu. Sanuu baankii tam baankii raamis. Allahu Akbar. Mee gabaree tiyya gaafaa kiyya gizeedhaan diraamaa gabareedhaa inshaallah mancaa keessanii fi haafaa keessanii fuutanii gamana akkas nyaatan inshaallah isaanii wajjin turtii gaarii maayikii illee asumatti itti kannaa. Mee Abdurrahmaan Hussein maal jetta? Akka biyya teenyaatti ulamaa'ota biyya teenya ibsan kan majlisonni hedduun isaanirraa burqan keessaa tokko Sheekh Abdulatiif Mattaan. Sheekh Allahu Abdulatiif Akbar. Mattaanis gabaree teenya tanatti nuuf aananii sagantaan isaanii shaakan nu gootu ta'a. Mee ijoolleen teenya gara sagantaa kanaatti akka nuuf as dhiyaatan kabajaan isaan afeerra. Ani gaa akaafaa kan hedduu akaafee beeku jalaa hin maqaa. Hogguma afaaniin himtuu na sodaachistee jirta. Allahu Akbar. Barana maasha Allah nama nyaatu rabbi naa taasisu malee. Allahu Akbar. Eh? Eessa biyya nan lafa kadheetiin. Ah, barri baranaa bara quufaati. Ah, mee bishingaa kiyya laal mee waan fakkaatu laal mee mataa gurguddina Oromummaan naa nyaachisu khayri wa khayraati. Eh? Allahu Akbar. Yoo baal eh? Wallahi raammis taatu barana guutee jira. Akkatti ceeti. Mancaan guyyaa hunda ta'uu qaba bara. Yaa alhamdulillah jaarsi kun gaafa haga namaa tan akkuma dadhabaa yaa qaamni kun waliin jira. Yaa mancaa abbaa kiyya. Bargaa somaatu ilmaan na wajji guddisu jira galatoomi gaa'eeti. Laal akka dhageessan usaa gaa akka gurraan dhageessan usaa. Usaa. Abbaa kiyya galatoomi. Yaa Rabbi joolli gaafoo jaarsuma. Dhiira ooruutti maal fakkaatti mee? Allah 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 Maashaallah maashaallah maashaallah. Ajab ooruun barana immoo numa tolte barana sirriitti irraa nyaachuuf qaba. Yoo dhaabbinaati boqqolloo maashaallah waanuma biraa fakkaatti. Hunda ukoo lama lamaan baadhattee jirti. Barana dhiisi nyaadhe xiqqishuma itti yaamilaa xiqqishuma akkuma firii tana guddisu. Kunnoo lagni raammisni jiraa daara tana nyaatiyya. Arra humna itti qabeetti. Maal jedhama? Hayi. Qulqa wayiitu wayii. Maali? Maal haasoo tasa jaarsana? Mucaa narraa asii deema. Harka nan balleessin anis. Tasgabbaay maal haasoo jirta jaarsana? Hayi hayi hayi. Ana tara nyaatti yaaban arra obaafachuu hin deema. Har'a nyaata jennee beeku deemu simoo? Jaarsana arra duraan sa'aan dhagoota ni beekta. Harka nan balleessin jimoo? Cumaaleetis silaan akkam. Ana ana moo? Ilmaan eegalina. Dhaabadhu. Jaarsana dhaabadhu. Hayi. Jaarsi tortora nama fakkaata. Jaarsi arri qaba. Haya haaji si jechaa qotaa deemee. Irraa dhaqqabi jaarsana. Laal akkaan jee mee atuu sugguu mancaan ceetu atuu sugguu keekii qabattee ceetu barana hamdii dhiiftanii bishingaa dila kana ammoo laal mechi bishingaa dila mataa gurguddoo kana dhiiftanii atiis boqqolloo tana hamdii wallaaltee mee alhamdulillaahi jaa. Nin jaqa. Mee boqqolloo biyya tana maal ilaalimee baantiin waan isii fakkaata. Takkumaan jaami. Karaa duraa kun bareeda, karaa duraa tokko akkumatti lachi huqqattuudha malee haa mee haa taatu alhamdulillah jee kunoo. Alhamdulillah eega jettan. Laal yoo isin laga raammis layni raammis kun sabuma nu bira dabree ollaa nurraa fayyadamutti hin jiru. Ollaa ni ga'a. Layni raammisuu hunda waliin ga'a. Kanaaf jecha waliin dhibina. Maaliif jennaan yoo ati immoo mancaa kana gurbaa kana tun inni yoo si dheebe laal yoo si dheebe atiis mana hidhaa galta. Ah dhuga baattaa. Isaa taatu addunyaarra hin jira. Lubbuun nama zamanaa kan tuqume eeggatti. Tuqume. Mancaan kiyya kun baasa namaa harka namaa bare dhiiga namaa bare. Kanaaf laal wal loluurra bishingaa kan akka Rabbi hamdiidhaan sii fi ilmaan kee nyaachisu. Gartaa miire garri fuulduraa kun faa azalaa akkatti baase gartaa miire. Lama lama sadi sadi afur minettaa bara. Atiis boqqolloo tee tan akka Rabbiin nagayaan si nyaachisu. Amma dubbii tiyya tana dhagayaa dubbii jaarsaa didani haa ati ofi oli godhaa boo kai ati si xiqqaadha kai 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 lafaa boo. Mee na dhiisi ganamaan dhaamee keessa deemuume ollaadha. Mee qe'een akkana akkuma rabbiitii fi sila akkuma haati kanaati. Nazi ayi boo dhamaa nazi ayi. Na arrabsaa bara akkasumaanuu. Alhamdulillahi ollaan akkana gaarii ollaan akkana gaarii. Alo alo abdii kiyya nagayaa aboo fayyaa ilmaanii sii nagayaa alhamdulillah rabbil aalamiin yaa booniyoo tana magaalaa ol hin baane sanguma saniin ni gurgurta je'ee laal sangaan kunis wayyaa'ee amma abdii kiyyaatiin narraa gabbuuteeti sangaa kanaan narraa gurgurtee bu'aanummaanuu hajjiin dhaqe sanitti deddeebi'aan jee alhamdulillahiiti. Hay baankii jettamoo taankii baantamoo akkana haasa'e afaan ijoollee baranaati malee. Laal nuti laga raammisii fi raammisiis qabaannee taankii irraa eeguu malee takka baankii haasofne moo maalu beekta akkana. Amma yoo dinicha kiyya kana gurgure baankii warra baankiitiin ta'a. Abu alhamdulillahi rabbil sheen jettee san. Sheen dirree dhawaa baanta moo sheerii jette? Sheerii. Amma oggu sheerii san bitanne nu hundi hakaafaa nu dhiifne jechuudha. Aboo kan aboo ati cufadhu mee cufadhu ati. Hay. Maal? Aboo alhamdulillahi mee dhagi'a. Wali araaramni keessa waan godhe. Silaa isin laga kanarra wal fixxanii maqaa kanaan kunoo baankii rabbi nuu bane jaamboo. Maal jettaati? Baankii baname. Allah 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 Allah. Yaa haaji isin duraanuu rabbi isin fedhetuma duraanuu hajji isin geesse. Tanumaaf rabbi hajji isin geesse nuti wal dhaba keenya hajjiidhaan nu oolchee hidhaa hanga ammaan tana hajji kun oolchee bara. Tana kunoo tana kunoo. Amma na dhagi'a waan hin jee. Atis bishingaa kee kana barana rabbi si haa nyaachisu dalagadhu. Atis boqqolloo tee dalage maallaqa waan manaa qabda waliin fuudha. Sheerii baankii raammis bitannee yoo akaafaaf irraa dhiibnee gara baankii yaana booluti. Baankii. Haaji bishingaa kiyya kana obbaa hin dhalee booda bishingaa fuudheeti callaa san fuudhee baankii galfadhu. Bishingaa miti moo saboo maaluma taate kuta kan bayyanattu ati. Haaji bara dachii akaafaa malee bara waa tokko qoon qabnu nuti kun. Maal sangaa qabdu ni gurgurta. Bishingaa hanga takka warraa ol keessee karraa hafe moo naggaadeetti finnee feene moo asii. Ni feena. Duraanii wayii ittiin isaa ni feena. Shawaa fiduu malee takka yoo. Shawatti ol feenee miti, gana taasaabiin feenaati. Amma haa woo sheerii san bitannee baankii galla. Ni taati. Hafaafaa ni dhiifne moo? Ni dhiifne. Hay nu yaasa. Nu yaasa. Bishingaa Baankii galla moo nuti? Nageetti nageetti eegaa isa nageetti. Nageetti. Tokkootu akki jee aboo kun akkana lolu kunfaan ilmuma adeera kiyyaa ka gandaana cinqe tokko fakkaata jedhe. Jidduudhaan inshallah waan qabu siima. Sheekh keenya Sheekh Abduladiin Mattaan dhiyeessuun duratti nashiidaa takkaatu haqaafaa kanaa wal qabata qaba. Akkuma isiin itti uumamtee kana. Akkuma isiin itti uumamtee akkana kanaaf nashiidaa Mahammad Aliyyiitiin dhiyaatu murshidida keenya guddaa Mahammad Aliyyi abbaa nashiidaa hoogganaa nashiidaa kan ta'e mee isaan akkasin nu dhiyeessan takbiirtaadhaan Allahu Akbar. Jidduudhaan ammaas sheekni keenya Sheekh Amiin Ibroo ulamaa teenya hedduun jira. Akkasumas Sheekh Ahmad Tooyifaa hedduutu jira. Abbaan Gadaa faallee warri amma dhufe jira. Hangasuu wanni isin gootan maallaqa cophaa dippoosiitii jedhanii laan dhiyoo tana akkuma jarri himu kana qabannee jirra waan baankii keenya. Miliyoona 10n eegalu yaada. Allahu Akbar. San sagantaa sheekh Sheekh Amiiniif kenninee sagantaa sheekh keenya Sheekh Amiiniif kenninee Shaashamanneen akka nun moone, Dirree Dhawaan akka nun moone warra Awwadaay, Finfinneen akka nun moone baankii irra maaliin moo'ichi maaliin jira? Baankii maallaqa kaayachuudhaan. Magaalaan Shaashamanneedhaa 31 galmeessuudhaan yeroo 31 galmeessuudhaan sadarkaa Kanan tokko irraa fuudhaa bara amma. sadarkaa takkaffaarra jirti. Hayyee. 21 galmeessuudhaan magaalaan Roobee lammaffaarra jirti. Hayyee. Magaalaan Awwadaay yeroo meeqarra gaggeessu? 21 fi 31 kaatiin nam tokko irraa si fuudha. Silla lama argina. Sagantaa seenaa yaadu. Marabba. Nashiidaa tiyya tana hota. Nashiidaa Mahammad Aliyyi. Tafigaa. Kanaaf insha Allah wallahi hedduu bareeddan, hedduu bareeddan. Baankii teenya tana insha Allah afeerraa sii dhageessanii keessummoonni keenya kaamma dhufees kaamma isaan itti dabartee amma dhufees baga nagayaan dhuftan, baga yeroo tana geessan, baga gara baankii teessanii, baankii jaalatamtuu bareedduu tan gartee yoo hoggaa isii irraa hooqanii hooqan ulamaa'iin keessaan baatu, du'aattinoonni keessaan baatu, sheeyni keenya akka lakkoofsa abbaa moobaayilitti hoggaa hooqan baankii tana keessa Sheekh Amiin Ibroo faa baadha. Hoggaa lakkoofsa moobaayilii irraa hooqan lakkoofsa abbaa mii baankii tana hoggaa irraa hooqxe ammoo maaltu keessaan ba'a? Sheekh Amiinii keessaan ba'a. Mee takbiirtaan, mee ililchaan. Kanaaf abbaa keenya Rabbi umurii nu haa dheeressu. Baankii tana itti dhumtan moo itti dhumtan? Mee warri itti dhumne jettan. Wa barakallah wallahi Allahu Akbar. Bar isin dhugaan Awwadaayi. Isin dhugaan Awwadaayi. Seentanii inshallah Maamad Aliyyi kana ni beektanii? Maamad Aliyyi ni beektanii? Shee Maamad gama dhalaa kanaa eeja ammoo maal beekan? Hoggaa isin warri marxoo hundi keeti waa baga Rabbi sii kannee haa. Kanaaf inshaa sheekha keenyaa wajjin Shee Maamad Aliyyi wajjin turtii gaarii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بانكي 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 رامزي قاريودزي ميرلنزي بانكي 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 رامزي قاريودزي ميرلنزي. الحمد لله موتي أدي. argamaa bagaa nu dhuftanii baay'ee galatoomaa. Yaa ulamaa see dubbachuun dirqamaa yaa ulamaa see dubbachuun dirqamaa lafaa jirtan galgalaa ganamaa dhaaltoo ambiyaa madda qaroomaa nu hundeessitan baankii islaamaa hawaasaaf qabdan quuqamaa dawaa taatan aalamaa isin waliin jira abshiirumaa isin waliin jira abshiirumaa jazaan jannatumaa. Safuu hawaasaa harkanne badhaasaa sissiqaatii goobanaa eegalte waan boonsaa haalaan ijaaramtee hundeen bu'uurasaa tokkoffaa garee biqilasaa tokkummaa jaalalan kunuunsaa baankii raammisii nuuf qubsiisaa baankii raammisii nuuf qubsiisaa Baankii raammisii haala yoodasii meeyrii lalisii baankii raammisii ittiin bulmaamisii deemtamu dhagahii dhageessisii halaalii burqaa maddasii dhalarraa walabaa tajaajillisii rafaa dammesii kootu gamasii tokkummaa nutumii dagagsii addunyaa qixxeessii tokkummaa nutumii dagagsii addunyaa qixxeessii addunyaa qixxeessii. Summaa abbaa shamarran shabaabaa dantaa abbaa kufee firra qabaa baankii raammisii harargeettasii buurri asii qabaa jabeessii misooma cimsii damee baay'isii biyyaan badhaasii misooma cimsii damee baay'isii biyyaan badhaasii. Baankii raammisii haala yoodasii meeyrii lalisii. Anaa keenya dhaamsinii isin jaalannaa hundi keessanii faayidaa hin qabdu wanti kunii wal jabeeffadhaa addaan hin bayinii galmaa geessuu tokkummaan teessanii hanga wal agarruu turaa nagayaanii. Galmaa geessuu tokkummaan teessanii hanga wal agarruu turaa nagayaanii hanga wal agarruu turaa nagayaanii hanga wal agarruu turaa nagayaanii. الله الله ربي متعالي إجا رحمتات يا ربي ندالي. الله أكبر. في مدرسة بلالي دين باسي مدرسة. الله أكبر. الله الله ربي. الله أكبر. إجا رحمتات. Mee takbiitan. يا ربي متعالي. Mee takbiitan. Maashaallah. Maarreefuu abjuuddawaat bakkaan asii fuudhe jaami gana fuudhu ta'a. Bagaan intala ta'e fuudhe jeemi gana fuudhu ta'a. Mee takbiitan. Allahu akbar. Awadaa kiyya baga jiraattan waan jabeeffachuu beeytan jabeeffachuu qabdan beeytan kanaafuu baankiin raammis baankii hoggaa ja'an insha Allah baankiin raammisii sheekni keenya Sheekh Amiin Urufaan nu boodaan dhufuudhaan itti aansuudhaan sheekha keenya Sheekh Abdulatiif Mataan abbaa keenya nu keessatti argama. Mee kita nu dheeysa. Allahu Akbar. Sheekha keenyaa Sheekh Abdulaziz Mataan rakkoon amma dura biyyaa baaftee naannoo Somaalee keessa shaqqoqqiin teenyaa jiraachaa turte. Hiyyummaa waan nama gootu beeyti, hiyyummaa waan nama gootu isaanii nurra beekaa. Rakkoon diinagdee horachuun bu'aa akkam akka qabdu gama sheekha keenyaa Sheekh Abdulaziz Mataan abbaa keenyaa wajjin turtii gaarii. Sheekh Abdulaxiif Mattaan jechuun kan barnoota diiniinis ta'e gara hundaan guutuudhaati jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Hawaasa keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga jiraattan, gammachuun kanaa baga waliin qooddanne. Ni beeytan, ayyaama dabre hunda ni beeytan. Rakkannee akkuma reefu jaametti maallaqni keenya dachii jala tortoree amantii dhabuurraa bankeen numa jirti. Amantii dhabuurraa nu dura nyaadhama, nuti waan kana keessan beeynu jechuun maallaqa hedduutu tortore. Dhuguma ni jirti, sunis maallaqa kanumatti akka godhan godhuun ni jirti. Asitti dalagatanii bakka biraatti nama dalaysiisuun ni jirti. Rakkannee rakkoodhaan amantii dhabnee namaa boodatti hafu, dalagaadhaan nama dura jira, ammoo qabeenyaan nama hunda booda jira. Nuti hiyyuma hin qabnu, ni hiyyoomfamne, akka hiyyoomnuun nurra dalagame. Tanaaf jara keenya bakka jiran beekuun gaari, nama ta'an beekuun gaari. Awwanni jiru hisaaba malee nama amanna. Namni hundinuu qomti teenya itti bareeddu nama hundaa hooda horii naa qabi asi bira taa'u jenneetumatti kennuu turre. Ammoo dubbiin akkas hin taane. Wanni niin jechuudhan wal faarsuurra dhugaa gorsa walitti himuun gaari. Har'a maali seetan? Horii nama kenninee gallee rafna. Nuti akka sabni dhiifna moo hin dhiifnu? Warra rafe isaanii maal dalagan waan beeytan? Warra rafe isaanii dibicha dhala. Saasilaa araada ta'uu qabuu dibicha dhalaa abbaan biraa rafne rafnaan nan warra qaaxiraa buleetu raada horii keessatti oomishata. Asiin booda hirriiba dhiifnee, if sossobuu dhiifnee, horii bakka keenye wardiyaatti goone sanii wajjin eeggachuudha qabnaa. Kanaan jaa maal jettan? Allahu Akbar. Kanaaf obboleeyyan kiyya, jiruu keessatti if doomsuun gaarii miti. Waldee meeqa jaarra jedhaniiti waldeen sababaa waldayaatiin hogguu waldeenni kun guddatee bakka takka ga'e qumbursiin wal akkuma saniitti dhufte bade jechu waldeenni sun. Ummanni keenya waldaa jaarrachuurraa doome, if duuba deebi'e. Namni mataa walitti hin qabanne jiraachuu hin danda'u. Diinagdee nama tokko ta'e irra dhaabbata. Diinagdee yoo tokko ta'an qofa abbaan biyyaa. Diinagdee yoo maallaqa hin jiraanne, hin qabaanne, saffii duraa dhaabbachuu hin dandeessu. Saffii afuraffaatti si ijaaran biittinuus hin beektu. Yomma magaalaan keessa jirru magaalaa Maayaati. Yoo waa qabaatte qofa saffii duraatii fi lammaffaa taata malee yookaan kan saffii shanaffaa tura yookaan kan bakka ho'a qabdu. Biyyi biyya jechuun hin taatu. Diinagdee haa jabeessinu. Tanaaf shari'aan Islaamaa diinagdee nama dalaguun beeyne ittiin aansina'aa. Diinagdee keessatti amaanaan dirqama. Beekumsi dirqama. Tanaaf hawaasa keenya ija irratti haa deebifnu. Diinagdee irratti ija haa deebifnu. Zamana hedduu rakkanne, akka amantii jabeessinutti. Diinagdeen keenya haa jabeeyfannu. Hanganarra isinitti hin dheeressu, galatoomaa. Haa jajjabaannu, haa laallu, namarra dhiibnee biraa qabu haa dhiifnu. Ka duraa Shee Amiini bakkee tana biraa gachiisuun qabuu jenna nuti. Maal jettan? Allahu Akbar. Bakkee biraa galee Shee Amiin rafuun qabu, hirribni isaa asumaan dur. Allahu Akbar. Kanaaf galatoomaa, Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Bankii kheyriidhaa tan hiyyuma keessaa baanuu Rabbi nu haa godhu. Hiyyumsi nama ajeeysiti. Namni hiyyuma qabu darajaan qabu, nama keessatti hin dhagahamu. Warra kashni ture xuyxufa ta'eef Rabbiin nu haa godhu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله sheekotiin teenya waan qoqqooytuu, waan gaarii, diiniis eega Rabbiiti isaa namaatu isinitti himu jiraami. Baankii Raammisoo eenyu isinitti himu jira? Isaa namaa isinitti himu jira haa. Kanaafuu gaa waan isaan isinitti himan akka gootan isinii beeka jettuudhaan, inshaallah osoon gama gartee deposit hin deebineen duratti laal maalleyni oowwee ammoo gamnummaan haawwan keenyaa, gamni haawaa kun isin moonii jedhu jiran. Yaa jammaat wayina kun jira asitti. Kanaafuu inshaallah osoon dhiyeessinee Ahmaddiin Muttaar abbaa keenya abbaa gadaa dhiyeessee, ichi booda ammaas amiira keenya, amiira baarii, nama sagantaa tanaaf hedduu qaaxaraa'e waan ta'e jecha gama abbaa gadaa isin dabarsinaa. Mee abbaa keenya Ahmaddiin abbaa gadaa nu dhiyeessaa asirratti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Laal guddoodha beektee, abbaan keenya kun dhaabbatus dhaabbina guuta, dubbii isaallee akkanumaati irraa katamaadha isin jee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Baga Rabbi guyyaa kanaan nu ga'e. Baga Rabbi guyyaa kanaan nu ga'e. Shee Ibsaan reefu waa takka jedhe. Baankii Raammistuun gizee garteef isii gartee soqan keessisii eenyu jee, sheekotii keenya jee beeyte. Anis takkumaan isinii tiidaa gizee isii hooqan Oromoo keessa jira. Baankii teenyatun baankii Muslimaati, baankii Oromooti. Allahu Akbar. Kanaafuu Raammis jechuun tun dubbii safaadhaatii miti. Wanni maqaa Raammisiin eegale tun ni milkooyti. Akkana wakka Allahu Akbar. Waldayoota ilaa amma jirurraa illee waldayni milkii qabu kanuma maqaa Raammisan. Dhuga. Tanaa jecha Rabbi haa milkeessu. Amiin. Rabbi haa guddisu. Amiin. Nu hundaan warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi nu haa godhu. Warra diinagdeeninis guddatu Rabbi nu haa godhu. Wajji nyaachuu ni beeyna qorii takkarraa. Wajji dalagachuu beekuun teenya immoo qajaba. Wajji dalagachuus Rabbi nu haa barsiisu. Amiin. Wajji dalagachuu jechuun tun waan xixiqqashoo qabnu waliin qabanneetuma bikka takkaa kaayyannee kana gadachuu kan itti naggadachuu. Akkana. Abaadir guddaan kun liqiin dhaabbatee dhageessanii. Abaadir liqiin dhaabbatee jedhama. Abaadir liqiin dhaabbatee. Hoo hayyee. Baankii wanni jiraatteef akka baankii wajjin ka harki gartee isaan geenye maallaqatti liqeeffatee, dhageesse, hojjatee qajeelfamatti harkatee guddatuufiimi. Tanaa jecha kaayyachuu qofaa miti bar, wajji dalaguudha. Ee, dubbiin maallaqa kaayyachuu qofaa miti. Maallaqa kaayyanne san warra itti dalagatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra ittiin guddatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Maallaqni keenya amma dura nuti asin waliin qabneeti bikka biraa guddisu jira. Akkana. Irraa liqeeffachuu hin dandeenyu, itti dalagachuu hin dandeenyu. Yoo ni liqeeffanna jenne haraamis seenna. Dalagaanna. Dhala nyaachuun Islaamummaa keessa ni jirti? Hin jirtu. Tanaa jecha Islaamummaan afaan nama qabdi? Nama hin qabdu. Islaamummaan guddina nama dhoorkiti? Hin dhoorkitu. Illaa baankiin Islaamaatis ni jirti. Ni jirti Raamisi. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Itti liqeeffannee wajji hojjannee baankii wajjiin jiraachuudhaaf abbaa yaada qabuuf karaan bal'aadha. Tanaa jecha yaada bibilchaataa, yaada guddinaa. Yaada gartee biyya jijjiiru sanirratti hirmaannee baankii tanaa wajji haa hojjannu, baankii tana cinaa haa dhaabbannu, waan qabnu biraa haa kaayannu dhaamsa keenya. Allahu Akbar. Rahmatullahi wa barakaatuh. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan battalumatti Amiira dargaggoo magaalaa Awwadaay Amiira Baarii Yusuf asirratti dhiyaatee yaada qabuu fi Baankii Raammis hedduu sagantaa tana qopheessuudhaaf warri bu'aa ba'ii meeqa ba'e isaani waan ta'e jecha kanaafuu gama Amiiraa keenyaatiin isin dabarsa. Amiiraa wajjin turtii gaarii. Amiirri ammas gama shamarraniitiinis Amiirri haawwanii fi shamarran magaalaa Awwadaay Aadde Duniyaa Aadam Yuyyee takkaa'uu haati Muwaasiis isumatti aantee obsu qabna waan ta'e jecha yaada isaanirraa fuuna. Haawwan keenyaas baankii Raammisiif oloon bahin gadoon bu'in waan hin qabne jecha isiin haawwanii fi shamarran bakka buutee Duniyaa Aadam Yuyyee jechuudha. Asitti dhiyaattee Amiira Baaritti aantee yaada qabdu bal'istee akka nuu dhiyeessitu isiillee gaafanna. Amiiraa wajjin turtii gaarii. Osoo Amiirri hin eegalle dura Amiirran keenya lamaanuu wanni isaan nuuf ibsuudhaaf deemanii fi nuu ibsuuf jiran magaalaan Awwadaay torbee kana maal turte? Akkamitti tattaafachaa turte? Deemsa akkam deemaa turte? Bu'aa bahii akkam keessa turte? Miirri hawaasaa maal fakkaata? Waan jedhu ibsa kennuudhaaf. Kunis maaliif nu fayyada? Sheekni keenya Sheekh Amiin Ibroodhaa isaanitti aananii dhufan. Haasoo isaanii kana hoggaa dhaggeeffatan daran akkaataa itti dubbatu irratti duraanuu hayyuudhaa beekanii haala magaalaa tanaa isaaniif xiqqoo irraa tuttuquudhaaf. Hoggaanii fi akkaataa magaalaan irra jirtuu fi siistama isiin irra jirtu isaan irraa tuttuqaniif booda sheekni keenya Sheekh Amiin Ibroodhaa waan isiniin jedhu sirritti isaaniif daran cima jechuudha. Kanaaf sheekni hoggaa ol bahan magaalaan tun status irra jirturraa isaan akka qaceellotti nuuf ibsan barbaanna. Galatoomaa, itti nu fufaa isiniin jedha. Magaalaa amiira qabdu ta'uun maanuu ajaa'iba. Magaalaa amiira qabdu ta'uun magaalaa Awwadaa'iif gahaadha. Galatoomaa isiniin jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota abbootii tiyya, sheekan keenya, abbaa keenya caalaa namoota akka nuti nama taanu irratti shoora nurra taphatee har'a isaanii wajji asitti argamnee sadarkaa sagantaa irratti lafaanetan irratti abbootiin teenya, ulamaa'onni keenya asirra nu argamuun anaaf gammachuun kana caalu summa wallaahi summa wallaahi hin jiru. Itti aansuudhaan kabajamtoota kantiibaa bulchiinsa magaalaa Maayaa, akkasumatti kabajamoo baleessa keenya adeeroo kabajaa waan tanaaf isaan nuu kannan yoon kanin dubbadhu taate wallaahi waan ajaa'ibaati. Yeroo irra bilbillee afeerraaf isin barbaannaa jennu, afeerraa teessan nuu isin barbaade malee isin nun barbaaddan jedhanitti baankii Raammis keessa nu dhufanii waraqaa afeerraa nurraa fudhatanii deeman. Allahu Akbar. Isaan akkana nu kabaju kanaa wajjin sagantaa kanarratti hirmaachuu kiyya alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itti aansuudhaan abbaa keenya, abbaa nuti isa qabannee rabbii gaditti shoora kana taphachuudhaaf yoo xiqqaatee ji'a takka nuti manatti hin galle, ji'a takka keessaa garuu guyyaan 20 fi wayi kan nuti iddoo takka walitti deebinee teenye. Kana jallaamni nuti irratti teenye abbaa keenya kanus barsiise, haasawallee nu barsiisee, qura'aana rabbiitiif hadiisa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kan nu barsiise, namni hedduu galatoonfachuu barbaadu sheeka keenya dura taa'aa dhimma islaama magaalaa teenyaa kan tahan Sheekh Umar Ismaa'il hedduu akka naa galatoonfattaniin barbaada. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan tiimiin teenya namoota 25 tiimiin teenya jechuudha. Tiimii Sheekh Daawud keessa jira, Sheekh Abdallaa Shu'eeybii faa keessa jira, Sheekh Ahmad Abdii keessa jira, Sheekh Muhammad Ibrahim Daawudii keessa jira, Sheekh Muhammad Sheekoo, Sheekh Muhammad Usmaan, akkasumatti Sheekh Abdulaziz Sheekh Ibrahim, sheekan keenya Sheekh Bashiir faa warreen sagantaa tana akka ijoollee xiqqootti yeroon text itti barreessu, wallaahi sagantaa kana tolte tana guyyaa takka bilbilaan yaameen beeku jammaata gurguddaa abbootii tiyya tana waan ittiin ajaa'ibsiisu. Allahu Akbar. Sheekh Ibsaa dabalatee, Sheekh Mustafaa, Sheekh ammaas Sheekh Ibsaa Cacciroo, Injiinar Shaamee. Anaa fi Baaree Aliyyiin jarri kun qaalii keenya godhuudhaan afeerraa nuti textiidhaan oguu isin jiru messageiidhaan wal afeerre sheekan gurguddaa kana. Sheekan kana kaniin maqaa dhayinii fi kamiin maqaa dha'e jidduu hedduu akkanaa galatoonfatanii hin barbaadu. Isaan kanaa wajji garuu ejjennoon nuti baankii Raammisiif qabnu gizeen gamas deebi'u, akka magaalaa Godaayitti sochiin nuti baankii tanaaf sochoone, yeroo kana sochoonu nama baankii Raammis maallaqa kafaltee fakkaan kun ibsamuudha qaba jechuu barbaadetti. Wallaahi, qarshii takka nuun kafalle, qarshii takka isinii kafallaa irratti illee waliif hin galle. Garuu ammoo abdiin hawaasa keenyaaf baankiin tun qabdu waan nu amansiiseef, fuulduratti baankii tanaa wajjin ummanni keenya ni misoomnaa waan abdanneef, baankii tana galgalaa ganama osoo hin ji'in sa'aa 8 ilaa halkan teenye sagantaan tun akka akkana taatu hagoone kaayyoo waan qabnuufi malee maallaqa yeroodhaaf fudhannee dabarru akkan ta'in hawaasni keenya bal'aan akka nu hubattaniin isin ibsuu barbaada. Fedhiin keenya fedhii hanga warra hojjetee bichaa osoo hin taane, fedhii hawaasa magaalaa teenyaa guutuu diinagdeetti akka gallu waan barbaanneef, baankii Raammisiif xiyyeeffannaa magaalota feenerra kannine, baankiin Raammis hawaasa magaalaa teenyaatiif xiyyeeffannaa guddaa akka kannitu shora ol'aanaa taphannee akka isaan illee gahee olaanaa nu keessatti taphatan abdii walirraa waan qabnuuf, galgalaa ganama osoo hin rafin baankii tana baankii mul'attu, baankii liqimsitu ni goona jenneetii lafaa kane. Allahu Akbar. Kanaaf hawaasni keenya arra wanni isin dhufneef sheeka keenya Sheekh Amin Ibro ni beeytan gaa, waan inni isinii himuu hin qabu. Haasawa isaatis ni beeytan, hayyummaa isaa niin dubbadha yoon jee yoon arra yoon xiqqeesse faa malee guddisuu hin danda'u. Sagantaa kanarratti nu hirmaachuu qaba ejjennoo koreen eebba tana qindeessite fudhannee jechuudha. Sababaan irra fudhannee asirratti as ba'ee sheeyni keenya magaalaan keenya waan Shaashammanneen hin godhin godhuu qabdi. Magaalaan Finfinnee waan hin godhin godhuu qabdi. Magaalaan Awwadaay yoo xiqqaate deposit baankii Raammisiif gara miiliyoona 100 waan ga'ullee deemuu danda'uu qabnaa jennee ejjennoo kanaan lafaa kaane, hawaasni keenya nu cina dhaabbattan moo nu jalaa haftan? Mee maal jettan? Mee harkaan agarsiisaa. Takbiirtaan itti naa deebi'aa ammas. Kanaaf hoggaa sheekni keenya asirratti ol ba'ee, abbootiin qabeenyaa keenya hedduu as keessa jirtan, baankiin tun arraan tana wanni isin gaafattu maallaquma keessan ichi naqatanii ichi baafachumaafuu deeggarsa isin gaafatti malee waan biraatii miti. Kanaaf maallaqa keessan baankiin dhalarraa bilisaa, baankii sodaa rabbii irra ijaaramte, baankii shari'aa islaamaa irra ijaaramte, baankii Raammisi waan taateef, baankii tana waliin taanee ilaa hanga dhumaatti. Jalqaba wanni nuti barbaannu maali? Arra ni eegalle malee xumurri keenya asitti miti. Eebba tana booda irra daleena. Arra garuu abbootiin qabeenyaa teenya taas keessa jirtan, sheeka keenya guddaa gizee inni ol beellee akka inni bagaan dubbadhee jiru akka nu gootaniin maqaa rabbiitiin isin gaafachuu barbaada. Itti aansuudhaan dhumarratti inshaallah dhaamsni na warra baankii Raammisiif qabu, namni akkaanan baankii tana jaaladhee humna tiyyeetti kannee, yeroo tiyyeetti kannee, qarshii malee akkaan dalagu, namni baankii tana nan meeyse obboleessa keenya kabajamaa, sheeka keenya kan waa hunda nu barsiise, sheeka keenya Sheek Jamaal Aliiti. An baankii Raammis wallaahi Sheek Jamaal Alii na fakkaata. An akka nama tokkootti baankii Raammis Sheek Jamaal Alii na fakkaata. Garuu arra inni as keessa dhufuu dhabuun shaakalameetis ni ta'a. Haa ta'u garuu 75% gammadeetii jira. 25% garuu Sheek Jamaal Alii asirraa hafuudhaaf gammachuu tiyyarraa irratti jechuu barbaadeeti. Kanaaf wanni jechuu barbaadu, Sheek Jamaal harkan nuu qabadhaatii baankii tana uummanni Sheek Jamaaliin beeka. Obboleessi keenya Abdul Jawaad shoorri inni baankii tana keessa taphatee namoonni itti dhiyaatuu fi kun arra baankiin tun hundooytee buukasii arguu keenyaaf namni shoora olaanaa taphate obboleessa keenya Abdul Jawaad. Isa kanallee waliqabaa boordii baankii Raammis akka galatoonfattaniin barbaadaa jechuu barbaadetti. Waa meeqa maallaqa kanninee maallaqa sana achi buutee dhabneetuma sabri jennee tattaa'u jirraan baane. Akka nama kanaami akka waldee biiftuu baa Oromiyaa tokko ba'a. Ka maallaqa kannineetuma. Ichuma deemanituma nyaachuu malee maallaqa dhabnee jira. Obboleessi keenya faan Abdul Jawaad tiimiin isaa maallaqa nurraa waliin qaban kijibanaa fi baarii Aliyyii waan hin jirre haasawaa turreeti waan jiru godhanii maqaa nu godhanii irra deebitanii Abdul Jawaad akka naa galatoonfatanii barbaadan. Kanaaf isaan kunii fi sheekkan keenyaas tahanii Sheek Jamaal Aliyyii san hedduu jaalannaa akka nu harka qabattanii ja'a. Kanaafan asumarratti isinirraa gabaabsa. Wantoota biraa gara fuulduraattis wajji deemaa jirra. Tiimii teenya tiimii baankii tana hundeessuudhaaf sagantaa tanaarra qopheessee kana bareedduudhaaf tiimii dila takka tani maqaan lakkaawanii jira, tanii lakkaawee jira. Tanarree akka galatoonfattan jabaa fi abbaatu jabeeffata waan jiruun isiniif dhaamuu barbaade. Kanaaf haasoolee isin dheeradheeti jira. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. أمير خينيان galatoomii uumdeeran dho'ennaani itti aansuudhaan dura buutuu haawwanii fi shamarran magaalaa Awwadaa jalatti itti aantuu pirezidaantii baankii Raammista taate Nuurituu isii fi Duniyaa Adam Yuyyee waliin akka asirra nuu dhiyaatan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aantuu nama intala Harargee taate ama 20 baankii hooggante arguun qabdanii. Reefuun tana jallaabiyaa kana keessa jirtiin jee. Jallaabiyaa kana keessa jirti jee tataate isinii adda baasa amma. Tataate amma isinii adda baasa. Dura buutuu haawwanii fi shamarran magaalaa Awwadaay. Takkaa'uu dura buutuu shamarranii fi haawwan magaalaa Maayaa tataate. Aadde Duniyaa Aadam Yuyyee haadha Mo'aas dhuftee jirti. Kunoo Nuurituun isiidha. Itti aantuu pirezidaantii baankii Raammista taate Nuurituun isiidha. Allahu Akbar. Nama addeela dhalate. Allahu Akbar. Mee ililchaarra deebi'aa. Firraa buqqaasuun gaarii. Mee isinii takbiirtaa. Ilmaan keessanii, obboleeyyan keessanii, kanaafuu obboleeyyan teenya Nuuritullee waan takkaan isin yaadadha. Ka qabsoo tana keessa jirtu Kamisa dheengaddaa ka kute hoggaa nuti baankii tana dippoosiitiidhaaf makiinaa isin dhufteeniin biyya keessa dhukkee kaafnee dhufnee wayta laaqanaa jechuudha. Laaqana nyaanna hoggaa jennuun laaqana nyaachuu didde. Maaliif laaqana nyaachuu diddee jeetiin gaafadhe jechuudha. Itti dhiibadheetiin soomana sii ka kamisaa isii soomana afaanii qabdu Aadde Nuuruutu irraa bareedu waa. Allahu Akbar. Nama aangoo guddoo tana qabu maallaqni baankii Raammis yoo isiin qalamaan xuuxe malee hin sossootu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mee ililchaa teessan. Mee takbiirtaan isinoo. Namoota jajjabaa akkanaa kana qabna. Akkasitti yaada qaban obboleeyyin teenya duniyaa fi isiinilleen irraa fudhadhaan isinin jedha isaanii wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kabajamtoota ulamaa keenya kaniin maqaa dha'uu isin hundaa'uu gartee waan jaallannuuf, waan hin jaalladhuuf, abaloo abaloo waan hin jenneef, inshaallah isin keessaa sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo hedduu hedduun jaaladhaa. Nama gaarii, nama hedduu tokko nu laffe'e, nama karaa nu garsiise irraahi. Isin hundinuu hedduudha nu gammachiistanii, isin hundinuu galatoomaan ja'a. Garuu sagantaallee qopheeffadheen dhufne waan takka gaa eega ja'i jannuma ja'anii waan takka takka jechuun fadhee. Ulamaan teenya hundinuu tokko tokkoon isin hundinuu umrii nu dheeradha. Karaa kheyrii irratti warra gartee karaa nu garsiisu Rabbi isin haa godhu. Galatoomaa. Bismillaahi akkinin jee. Takka asirratti hin beeku. Ani assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Duraan dursee maqaan kiyya Duniyaa Adam Yuyyeetiin jaama. Gartee dura teessuu magaalaa Awwadaayii haadha Mo'aasiin jaama. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Anillee waa amiirummaa hin jenne ummatumaa jee. Insha Allah waan dandeenyu waan rabbi nu laaffisa ni goona. Alhamdulillaahi garuu baankiin keenya kun baankiin jiruu teenya, lafee teenya, dhiiga keenya, jiruu teenya, hegeree teenya. Insha Allah baankiin keenya nu haa guddatu. Sanimaafuu obboleeyyan kiyya kabajamtoota dura taa'aa magaalaa Awwadaay, itti aantuu teenya, dura teessuu teenya magaalaa Maayaa nin galatoomfadha. Sheekan keenya haa hawwanii nin galatoomfadha. Jammaa kiyya Ansaaruddiin nin galatoomfadha. Isaaniitu dhiibii asuma fide. Inshaallah walumaanuu nuti wanni hedduu gammachuu qabnu biraanis tana halkanii fi guyyaa yeroo gabaabduu keessatti amma eegallee yeroo gabaabduu keessatti halkan muhaadara irrattis nama dammeessuun, magaalaa keessa deemnee dammeessuun, bikka afooshaatti dammeessuun, hattaa bikka taaziyaatti illee nama yaamuun, inshaallah fuulduraaf ilaa hanga isiin akka urjii samiitti ol fuudhamtee mul'attutti inshaallah fuulduraaf ni waan tana ni daleeyna inshaallah. Walumaa galattu isini dheereesseetiin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleettii tiyya Nuuritu isiifin dabarsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bismillah, Alhamdulillah, Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gabaabseetiin dubbadha. Magaalaa keenya, magaalaa jaalatamtuu, magaalaa qulqulluu, magaalaa haraami keessa hin jirre, magaalaa Awwadaay, ummata Awwadaay jidduu mul'achuun kiyya waan guddoodha. Dura dursoo Rabbi gadi ka baankii gizee hedduu, hoggaa hedduu dalagu ture, akkaan ummata keenya tajaajilu oonne naa kennee kanin gamana dhufe obbo Jawaar Muhammadin, obbo Ibsaa, isaan lamaan kana Rabbi gadiin galateeffachuun barbaada. Galatomaan ja'aan, galatoma naan ja'a obbo Abdul Jawaadaas jira. Sani achillee ammaas fuulduraaf illee ummata kiyya tajaajilu, ummata kiyya waan isaan barbaadan irratti cinaa dhaabbachuun yaada kiyya. Insha Allah biiznillah wajji dalaynaa. Sheekootan kiyya, aalimoota, dargagoota, haawwan kiyya hunda isinin jaaladhaa, isinin kabajaa, galatoomaan jechuu barbaade. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar. Mashallah. Mashallah. Meta bitan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansee kara tokko osoo hin yaane sheekh keenyaa, sheekh eenyu? Sheekh eenyu? Abbaa keenyaa Sheekh Amiin Iroo. Allahu Akbar. Hayyuu keenya abbaa taa'uwaa kata'uu na barsiisee. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kanaaf sheenii waa takka dhaamsaa gurra qalbi qaa'u waan isin iyyuu cal jettanii ka'ee kunoo inni akka irraa fuutan galatoomaa. Eegallee malee hin xumurre. Kanaafuu sheeka keenya wajjin turtii gaarii, haasoo tokko akka irratti haasofne isiniin jaa, adaraa rabbii sheekaa wajjin turtii gaarii. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa hunda dura rabbii guyyaa irraa kana haala jiru kana nu mijjeessee waa hedduuf waltajjii tana dhufaa ture. Waltajjii tanarra dhaabbachuun manuma kana ta duraatii miti. Waa hedduuf dhaabbachaa ture. Har'a immoo jiruuf jireenya keenyaaf, waan jiruu fi jireenya hawaasa keenyatiif asirra dhaabbachuu kanallee rabbii nu qunname. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Gammachuu guddoodha, seenaadha. Maraataan ani duraanuu booyi booyi na godha. Ka haati tiyya duutee dhabe maal gaafattan jedhe maraataan. Akkanumattuu booyi booyi na godha jedhe. Guyyaan irraa guyyaa gammachuu fi wal makate, haasawallee nama jalaa balleessu. Dhaloonni har'aa seenaa hojjete, dhaloonni har'aa. Rabbiin harka abbaa fedhe irratti seenaa hojjechiisa. Ufii hojjetee maqaa nama godha. Dhaloonni har'a jiru, mucaan reefu amiirri reefu asii dubbatuu fi shamarran keenya asii dubbatan hundi isaanii warri magaalaa Maayaa, miskiina wallah. Magaalaan Maayaa dhuguma saniin Maayaa ta'uun isii dhaabbatte baankiin tun keessa banamuudha. Akkan akkan laalutti waa hundaan wal qabannee guddachuuf waan deemnu fakkaata jechuudha. Baga guyyaa kanaan nu ga'ee, gammachuun asirraa reefu argaa ture sun gammachuu ajaa'ibaati. Bakka baankiin itti banamtu, bakka baankiin itti banamtu takkaa lamallee ta'u anillee keessummaa ta'een ture amma dura. Nama bifa har'aa kana gammadu, nama waan asirraa hojjetamu kana ta'ufii ta'utti amanu qaamni isaa guyyumaarraa kana qofan argina. Nama dubbii hojjetu beeku, dubbiin dalagaanii. Miskiina. Ani maallaqa dalagu, naman dalaga, dubbiin dalaga. Hawaasa baankii akka har'aa kana mirqaamu ana amma dura agarre. Guyyaa kanaa fi kanin maskoota dideef duuba. Kolkolo maskoota irra waan taa'u jira. Maquma kiyyaaf hin du'aa waa maskoota irra hin taa'u. Guyyaa kanaa fi beek namni beeloyne jedhanii marrimaan dheedhiin nyaatan jedha. Rakkannee jedhanii bu'aa wahii jedhanillee bakka hin fakkaanne hin dhaabbatanii beeku. Hin dhaabbatan. Gammachuun tun akka itti fuftu taasisuuf waan nurraa eegamu baay'ee jira. Gammachuun har'a hogga baankii asitti awwadaa hin bannu gammannu tana tatti fuftee ilmaanii fi ilmoo dhaqqabdu taasisuuf waa hedduutu nu eeggata. Ilmoon dhalatuu qofaami, guddisuutu gatii nama kafalchiisa. Nyaachisuun, uwwisuun, barsiisuun hanga inni mataa fi dandahee akka amma ijoolleen zamana kana dhiyoo tana torbaan kana eebbifamaa jirtu kanatti. Hanga inni guyyaa san gahutti ba'aa ba'u maal. Dhalatuu ililili guyyaa duraa jaansan qofaafi ba'aa sitti feenee jechuun ililchaan sun. Amma tareefu sheekicha asii akkana isin ililchiisu kun sossobee ba'aa isinirra feene. Waa hedduu nu eeggata. Baankii lafa qabsiisuu, wajji hojjannee hojjechiisuu, qajeeloo na dhaggeeffadhu. Dhiirti re'een elmitu malaan hanga baatu wallaaltuu jedhan. Malaan re'een qalasuma tokko geebuma tokko. Malaan ni beeyti jechuudha. Ani maallaqallee beeku baadhu malaan ni beeka. Wajji hojjetu, hojjechiisuu, irraa fudhatu, bira kaayatu waan jedhu. Kanaatu fuula dura nu eeggata yeroo dheeraaf. Akka carraa baankiin namni xiqqishoo qalbii darree yoo ijaan laale, isa magaalanuu isii dura qabamtee dhumte tuni boodarra dhuftee maal nuu gootii kajuullee hin dhabamu beeku. Gulufaan fardaa gola golaa baha jedhanii namni akkana yaadullee numa jira beeku. Yeroo tana keessa dhufte baankiin tun. Yeroo tana qofaami odeeffannoon dhagaye, baankiileen namoonni biyya baankiileen biyya alaa Itoophiyaa keessa galtee hojjechuu akka dandeessu. Hangam takka odeeffannootti jedhuun laaftuu ta'ullee hin beekne. Kun hundi kararra jira. Baankiileen biyya alalleen Itoophiyaa keessatti hayyama hojjetuudha. Akkuma Safaricom jedhan kanuma kanaaf bifa kana jechuun kaampaaniileen kun biyya tana dhufee hojjechuudhaaf karaan akka waan mijjeeffamaa jiruuti. Iza yaa Raammistiyya, yaa Raammisoo, miskiina wallahi. Yaa Raammisoo, dorgommi seenuu deemtaa jechuudha. Qajeello beekaa. Dorgommii biizinasaati. Dorgommii wal abaaranii miti. Dorgommii abaarsatii miti. Dorgommii biizinasaa qabeenya seenuu deemu. Namaan nu moggaa jira. Manuma amma itti banuu deemnu kanaa'u ani reefuun agarree ni mala, nu achiin baankiin takka jiraachuun nu asii jiraachutu mala kanaa'u. Kana jiddu dhiibbannee seenuu deemna. Kana jiddu dhiibba kana qacello beekaa. Kana jiddu dhiibbannee seenuu deemna. Dubbiin magaalaa. Magaalaa. Magaalaan nyaata biiffeeti. Miskiina wallahi. Magaalaan nyaata biiffeeti beeki hin dogoggorin. Nyaata biiffee kasii ta'e keessaa fudhate. Nyaata biiffee kasi fakkaatu fudhate. Yoo asiin biiffeen tun asirraa ilaa achii foon booyyee taate. Duuba sanirraan foon harkarroo taate yoo saree taate. Gamanaan ammoo gamanaan foon sangaa keenya gagabbataa san taate. Asiin ammoo የጾም ምግብ miskiina wallahi. የጾም ምግብ taate asii. Nyaata warra soomanaa hajamu waan foon hin qabne jechuudha. Asiin kan foon hin qabne taate. Harkarroosaan fuuta moo kanuma foon hin qabne kana fuuta? Kan fudhataan yookaan nyaata biifii kana seenu. Magaalaan akkana. Hoggaa magaalaa Awwaa tana gabbaanu akka na fakkaatutti hin deema. Waan na fakkaatuun bitadha. Akka na fakkaatutti hin haasawa. Namuu manarraa hoggamu. Akka ufitti deema nama. Magaalaa tana foon babal'aan sangaan keenya qalamee jiru Harar kana yoo gabbuutu wayi lakkoofsa qabaa? Takkaa qalbiin si qajeeltee foon sana. Maaliif? Foon kun lallaalchisuu jechuudha. Hanga fedhe coomullee foon kun kiyyaa miti jechuudha. Anaaf halaalii miti jennee bira dabarre. Farshoon biiraan maqaa jijjiirratee magaalaa tana tokko suufii hajuumoo soofii jee tokko sana. Suufii hanga ga'utti dachii tana numa ciisaanii takkaa kajeeltee. Maa kan jedhuu dhabdaree namni dhugaa jira laaltee garta. Lallaalchisu. Dhugaatiin tun dhugaatii tiyyaa miti jechuudha. Baankiin akkana kunu. Baankii magaalarraa dhorkuu hin dandeenyu. Aangoo teenyallee miti. Dorgommii seenne malee nama hin dhiibu. Namni baankii hojjetu hundi akka nurraan qirqirfanne asumarraa nuu dhaamsa dhaamuuf barbaada. Hin qirqirfatinaa nu wajji hojjedhaa. Kana wakkanaami nu duran magaalaa jirtanii nu hojjechiisaa jenna malee sagantaa nama dhiibuu nama tokko magaalarraa baasuutii miti wal gargaaranii hojjetuu jechuudha. Baankiilee ollaa keenya jirtu hunda wajji waan nu laalchisu irratti obboleeyyanii wajji hojjenna. Kanaafuu namni akka hin qirqirfanne manni nuti bira banuu deemnu illee hundi isaa akka hin qirqirfanne yoo jarri dhufee wayi liqimfamna nama liqimsuu hin yaadu nama liqimfame baafna. Kuni dhaamsa kiyyaa beek anuma laalchisa malee warra boordii illee laalchisu kun. Warra pirezidaantii baankillee laalchisu kun haasawa kiyya Amiin Ibrooti. Nam tokkollee nu nurraan qirqirfatiin rizqii namaa dhiibuu hin deemnu, rizqiin afaan namaatii fuudhuu hin deemnu. Dachiin Rabbii bal'oodha, rizqii Rabbii barbaada deemna. Kanaafuu baankii guutuu 20 reefu jedhanii lakkaawan sun haa hojjetu. Nutilleen 21 taanee moggaan dhiibbannee seenna. Akkana boqa hujii aalam hujiiti. Ummanni kiyya immoo akka godhuufiifuu ni beeka. Adurree numa guddisan malee hantuuta qabuutti ni manii jedha. Adurree hantuuta qabu irratti illee leenjisanii bara. Numa guddisan malee. Ufiifuu waan guddifamteef beekti adurree. Amma sii galaa? Hogga haasoynullee, hogga magaalaa keessa sossoonullee yoo masaanuun yoo takka hizaabarra irra faarsan takka ni mufati. Kana wakiraami faaruu akkasillee uf eegaa deemna qabbanaan. Qabbanaan deemna. Waan hojjennu ni beeyna. Kana ammoo Ziibbaa ni beeytaami. Kanatti guuttee harkaan. Kun hin hojjetu. Kanaan hin hojjetanii bara. Hojiin lafarra jirti. Akkanaan deema hawaasni keenya. Akkanaan wal qabataa deema. Ani magaalaa biyyoota Oromiyaa kana kutaan an keessan dhaabbatin numa takkatti beeki ni hin jirtu kutaan an keessan dhaabbatin. Aadaa hawaasa jiruu fi jireenya hawaasa kutaa sanii tokko tokkotti hin beeka. An bulchaanii bara. Ani nama hawaasaati. Bulchaadhaa beeki damoozan dhabe malee. Wanni nuti kantiibaa magaalaa Awwadaayii fi kantiibaa Maayatiif dhiifne kursii qofa. Kursii kanallee isinirraa tuqnu. Kursichi nu shakkina. Waan biroo immoo damoozuma dhabnee nurra manne malee wanni hojjetu jira. Hawaasummaa hojjenna. Diinagdee irra dalayna. Nagaya ummata irra dalayna. Jiruu fi jireenya hawaasa irra dalayna. Namni ramadan jiru achii ramadamne nuti. Ramaddiinis olirraayi, mindaanis olirraayi. Hawaasa kana waan hin beekuuf hawaasni guyyatti maallaqa wajji wal argee oolu gabareelleen baha kana jira baha Oromiyaa jiru. Katabinaa siima. Leenci haga namni isa sodaatu silaa beekee qaata nama fixee jira. Namni guyyatti haati dhiiraa haa xiqqaatu maallaqa wajji wal agartu. Ani bar isin faarsuufiini waan jiruun isinitti himu jira malee. Naannoo takka takka maallaqa qarshii 200 300 wajji wal arguuf xaafii magaalaa geessuu qabda. Yoo qamadii geessuu qabda. Yoo re'ee, gaala, farda, gaalli hin jiru, farda, harree, hoolaa magaalaa geessuu qabda maallaqa ijaan arguuf. Isin amma maallaqa ijaan arguuf re'ee fiddanii? Hin fiddan. Baala tokko kan ittiin taphatan fakkaatu asirra buuftanii. Ka'ee. Eega haadharraa murame oduma fiiganiin qoraan ta'ee shidamu. Odoo gadi hin teenye. Bara gadi hin taa'u. Eega achii muranii fiiganii, ka as keessa deemu ni fiigaan, ka fe'u ni fiigaan, ka nyaatu ni fiigaan, garaamaan hanga biddeena buuftutti numa fiiga. Amma sii galee? Ee miskiina wallaahi. Haati teenya baala kana fuutee waan as dhuftuuf guyyatti maallaqa wajji wal gartee oolti. Hata binaatti himaa waan kana. Guyyatti qarshii wajji wal agarti. Guyyatti maallaqa wajji wal argan. Torbaanitti magaalaan biyya garii torbaanitti guyyaa Sanbatee fi Jum'atee fi Arbaa fi akkasii beeku. Ati guyyatti magaalaan wal garta. Lafa dheertuu takka deemeetiin makiinaan himuun fedhu ree, namni keenya kun gisee garii waliin muffata. Lafa dheertuu deeme tana magaalaan an keessa dabre baay'ee magaaluma Nibraa kanarraa waarraa afaan kaayatan takka illee dhabe. Dinnichaa tokko isa biyyi maali? Moo timaatiin hin jiru, dinnichaan hin jiru. Dachiin saafuma magaalaan. Osoo timaatimiin dinnichaa tokko Nibratti hin argin kiiloomeetira 607 fixe. As namni amma yoo gabba'e Hasan Muusaa liqimsa, hin du'u abadan. Dinnichaa kararra taa'u jira. Yoo kursiin qopheessuun haajamne, xaasaa Niidoon asuma jira. Nama sii galee achi dhiiftee galtullee kan namni sirraa tuye ta'a jedhee asumarra qab jettee dinnichaa ka'ee qabu qabate. Maallaqa. Magaaluma tana keessa deemi, bakka feete. Karaa kanarratti hin beeloytu abada. Namni xiqqoo qabu haga hunqaa ga'utti magaalarraa jira. Gaarii beek, nama kana darajaa kana fiduun baajata dheeraa feessisaa beek. Darajuma bite waan qabu magaalaa fidatuu tana barsiisuun horii guddaa beek. Kun immoo min barsiisidha. Kuni maal nurraa fedha? Amma gaa bakkitti jabduun asii. Bakkitti jabduun Asiya. Waan reefu qusannaa asirraa jaansan. Obbo Shimallis torbaan dabre kana keessa paarlama irratti waa sadii lakkaawanii, sadii keessaa takkuma qabadhe. Qusannaa waan na laalchisa wanni sun tanaa. Amma sii galee qusannaa. Namni dhalootaan qusannaan beeyne nuyi naa isinii himaa. Namni maallaqa kana qarshii 100 achi baasuun ulfaataa beeka bakka birootti. Namni keenya kun amma 100 yoo 100 san malellee qabaatuu baatu, to hanga qabu san maal abbaasaa jee hanga qabu san kuchiisan. Dhaloota nu ta'an. Ammallee ollaa qusannaan beeknee jirra. Ollaa qusannaan beeknee asii galee qusannuma dhaburraa barallee, silaa waan biroollee walirraa baranii wayyaa, waan argan caccabsatuu qofa baran. Kuni yeroo dheeraa akka sheekan biyyatti illee, akka abbootii gadatti illee, silaa mootummaan hujiisiiti waan kana ummata barsiisu yeroo dheeraa feesa. Baankiin Raammis magaalaa Maayaa tana hawaasa kana qusannarra leenjisuuf gaheen isiidha guddaadha. Sheekota, darasoota, abbootii leenjii kennanii fi akka hawaasa ofii dammaysan, namni akka waa ol kaayatuu baru, har'aaf boruuf jechuu akka baru, har'a qofa akka hin barre. Namni biyya Su'uudii haa jennu, biyyuma fedhe haa jennu, ijoolleen hujii barbaada biyyarraa yaate Oromiyaa guutuudha beeku. Ni dhageessani waan hin juukan. Oromiyaa guuturraa yaa'e namni. Namni immoo guduunfatee galuu dadhabee asii gara. Qalbii dheerataa. Achumattuu mana gatiin qaalii kireeffata. Achi gad deemee qoxoba qusannaa wallaaluun achumaa kaata. Namni biroo immoo manuma yoo roobe rooba buusu keessa taa'ee afata jalaa as deebitee achi haxaawee magaalaa biyya sarraa bakka mana itti ijaaru bitatan. Masii galaa. Nuti kana keessa sii galaa jetti haati dhiiratis. Achumaa fuunee achuma finne. Isiniif galaa? Magaalaa Adaamaa tana hoggaa waan xiqqoo takka hin jarrabe. Namni hoggaa mana jaarsisu waa jaaru bira deddeebi'e. Namni waa jaaru kun gimbanyarraa kaasee ilaa kuulii ga'utti tiimii uf dandeessee waa jaaraa bara. Ganda keenya kanattis jaarsifnee beeki. Ganda keenya kanatti hogga jaarsifne zuuriin hoggaa ga'e sheekha wallaa kanaaf hiijaan kafaltuma tanarraa hibees waan maallaqaa kenna qarshii 50 gaafa san dhibbumaan dalagane. Galgala yoggaa ga'e 50 tokkicha hafeen kennaaf. 50 kanarraa 30 waan jimaan afaan kaayatu bitatee 20 jaartii gala. Miskiina. Amma sii galee waan tokkoon achirra hin qabu. Ganda kanatti maaliin bare kafaltiin nama waa hojjetu torbaanitti guyyaa sabtii. Beeka jala dhaggeeffadhu, dawaa namaa ta'ullee mala. Kafaltiin torbaanitti guyyaa sabtiiti. Guyyaan sabtii guyyaa damoozatti beekamaa. Namni kuulii dalagu 300rraa ilaa 400ti amma. Namni waa jaaruu fi hawaalassanuu 700.